ሲሆን ዲበኒ ሲናጋፋይ ሰርጋተኒ እየተኒ እየሲስተኒ ዲሜሬ ሎቦቲ ያወራለ ሲዲስ ደችና አቆ ኩተኒ አቀስታረኒ ምናረባቲ ሰደቀ ሲፉሬ ሰገደኒ ሰገደኒ ሎቦቲ ያኤትሮቲ ያ አከረ አከነስቲ ኤቡ አውጀተኒ በርነመ ባስተኒ በር ነው ባስተኒ በር ገኒ ረገፈ ገኒ ውጫን ኩናማ ፈከ ብየከነ ከሰቲ ሙጨቲ ዘና ወሊድ ደበለሜት ኒን ቀበሜ ብየገለ ብየ ኤርገ ገለ ጀዴቲ ብየ ገለ ጋፈኒ ብየ ገሉ ነሚቲን ኡልፎይተ ጅርቲ ኡልፈ ቀብዲ ጋፈኒ ብየ ጅሩ የቹ ብየ ራከየ ከራ ባራ ከነ ጋፈኒ ደቡ ኡልፈ ሰኒ ማን አረባ ደለይ ደኡ ፊ ሲቲ ኦሶ ጆለን ታይ ዱራ ሰልበተ ዲቃላ ኡልፎይተ ዲቲ ዲቃላ ከናዩ ኡፍራን ባሲን ጅረኒ ኡልፈ ባቲ አፍሪ ጋፈሲ ኡፍራ ባዘተ ከርጂ ከነ ገልተቱ ኡጆለን አረርገ ተከቀብደ ሸመረን አጭቦደ ኡጆለ አርሲ ተከፋትለ ደወልተቹ ሙጨቲ ተነብረ ዳባዳ ሙጨቲ ቱሪ ጆለ አርሲቲ ወከ ገርቴ ክሪኒ ኛተቲ ኡፍነ ጀብለ ኡልፊ ባቲ አፍሪ ኩነመረለ ሂምባው ብላሸት ልቡ ፊ ገላፈቶ ዲዳይ በከነወቺ ገረብን እጠጀ ዋን ከነ ኢሲ ገርቴ ከምባብ ለያ ዶርጋ ጀሪ ሙጨቲ ተነ ዶርገኒ አጭቲ ሙጨቲ ሱኒ ወነከ ወሊ ጉረኒ ፊ ቀርቃርሰኒ ብረዳበተኒ ሰምቦደ ሙጫን ዱፋ ጅራ ደገነኒ ነብቲ ደረገ ተርቴቹ ከዱራነ ዱኩበቴ ከንገለት ደለጋ ነገ አንተነ ዲ ሙጫ ባረራ ጋፍቴ መነ ክሬሲቴ ታጋ ሱዲ አይትለ ለመፋ ወሶ ወሊ ደርበን ቀበመኒ ቢየቦነ የቹ ይገለ ከናፉዩ amma waan kana dubartiitu rakko mucattiin turi amma ulfa san wajjiin dalaydeetini mucaa kana gaafa achirraa kaaftee fidde jettu tokkoffaa irratti wanni birallee jidduu kanatti raawwatameetin jirachu sigale waan shamarri oromoo dalaydu kana gaafa isiin gadi baatee amma shamarri fakkeenya imaan isii kanuu jira dhiiramoo osoo albeenu waraanneemboo namni karaa kana baara bishaan baaraa kana dhugee jedhe si jammarii garaa jabaatelee lammaffaa irratti adagaa itti dhufu guutuu miila qullaa deemee dhufa waan ta'eef dhufuun beeka ta'ufiiti ifu jireenyaan beeku akkasii biilatti sigale kanaafu ee shamarri ibi maanumatu gartee ija gubbarra jira ayi gayyaaftee nani eeffate intala oromoo dhiira oromoo kana godheetta igale mee amma fakkeenyafi mucattii dheengadda harargee keessatti mucaan akkasitti bishaan irra garagalchee bishaan danfaadhan akka itti ija isii guutuu balleessasan oromoon gaafa gayyaatee boottu oromoo harargee tokkana godhettee oromoo harargee arrabsitee beeyti garuu har'a gaafa mucaan kun gabbee mucattii tan akkana godhe bar ijoollee baalee jiranii baalee guutuu walin qabanii arrabsaa jiranii bar maaliif kuni ta'an sigale mucaatani boonnanjiruwate kanan raawwate irra caalatti maaliif gaafsan harargeen balaaleffatin har'a dhiira baalee ka balaaleffata dhiira harargee gaafsan maan balaaleffatin gadi baaneetinin asirra deemtutun guutun hattuu jibduu fakkeessituufi nama miskiina qofarra duulu barbaadde gara laafon deengadda mucattii arsiidha ta'inni gadi baasee agarraa baggiraawondi godhee hudduu qullaa akka teessisee ganamaa galgala irraa haasa'u achi jala deemtee goota koo jettee itti kolfiti shamarrummaan arsii igale warrummaan arsii achi jala deeme maalifre yoo inni gabba yoo isin gabbaatanii waa dubbattan hudduu isin sara waan ta'eef hin beeyti eebade gara laafon walitti hin buunu maaltu nu galche ereetu maan dhiisan mucattiin sunarra lubbuun jirtiif hin jirtuu ishii namni beeku hin jiru jaartii magala laafoo tana jechuu akka gaafsa sooshaal miidiyaa kanarraa baddee mucattiin sun takkaa waliin deebine suuraa isiitu poostii gootee tokkotti kanarratti fayyadamtu namni takka gadi ba'eetini waa takka irraan dubbanne sigale har'ammoo gaafa mucaan kun baale dhalateef jecha mucaa baale tokkana nagoo jette oromoon guutuun lafa qabattee akka waan nama gartee keessaa gadi dheeratee kanatti muxichi ammaa maduudee kanatti ho'a kanaan gadi ba'eetini dhiyyaa jira jechuudha sigale kanaafuu kijiba dhiisa jibbaa ganda tokkorraa qabdaniif jecha dhiibbaa walirratti godhuu dhiisa akka oromootitti yoo dubbannaa akka barbaadan taate dhugaan eessa jiraa hubadhaati eessarra madda rakkoo kun ka'e bakkee deemuun akkanatti yeroo baay'ee jechuudha gara baalee kanatti dhufnaan gara arsii kanatti dhufnaaniin akka malee walirratti dhiibamanni kenna kuni waan akkanaa kana irra dhiba dhiisatiiti yoo hin ooflettan dubbii waan biraa dhiisa mucattii qarqaaruu barbaadani qarqaara waa'ee mucaa irraa gadi bu'aa mucaan baalee dhalatee guddate maafi mushkila akka namni tokko wajjin jiraatutti wajjin jiraate itti ulfaa'ee itti ulfaa'ee jira kayyaa miti jedhee waakkata jiraa mucaan diqaalaan kiyyaa miti jedhee sinjammari sigale giddiin kaisaa ta'eef hin taane hin beeytanii jechuudha dhalaan oromoo biyya arabaa kana keessatti yoo xiqqaate nama 15 keessatti nama 8 ijaazaa suudi arabiyaa kana keessatti wal beena waan ta'eef hudduu isii bakkoo barbaadetti ol qabatte har'a kun keessaa baasee jiidhaa yoo dalagaa deemteetti dalagaan tunnaan taane ettee bor immoo ana bira buuti bor iftaan afarsaa bira dhaitti iftaan achaanu boona bira dhaitti deemte jechuudha sigale kanaafuu iyyuu kijiba dhoofina
asirra deemtanii walaa fadu waan tokko amma asirratti warra maqaa baaleetiin gadi ba'ee mucaan kun dikaalaa baaleetu osoo abbaan isaa waaqatu mucaan kun ka baaleetii abbaa mucaa baaleetu irraa badee mana binnaa fi bakka akkasiitiin maqaa mucaatiin mana binnaa maqaa ba'u mucaa baaleetiin sadaqaa funaanaa jiru kan irratti dhageeffadu boona mucaan baale jedhee amaneetiin mucaan kun kiyya ka jedhe taananiin ijoollee oromoo ittiin barbaadnu akka baaleetitti mucaa qarqaarsifne galchine daa'imas illee biyya akka sammaan gadi ba'ee kiyya jedhee hodatti ilmummaan kan isaa ta'u wallaahi mucattii fi mucallee jireenya addunyaa kanaatti namni hin jiraanne jiraachisuu nama danda'u sigalee uf dandeetti hin jira ijoolleen baalee ka biyya arabaa kana keessa jiru ka biyya keessa jiruun beeta warri biyya keessa jirtan jechuudha akka nama suuda rabbiyaa kaabaa rabbi kaabaa rabbi yoo ta'e barra dirree ishee kanaa osoo hin xawaaftanii dalagaa yoo ta'e isaa deemtanii dinnachi roobe mannahaara roobe kanatti salaamu aleekum dalagaa eeggatanii akka nama maal bushtii hullaa yaaki asirra deemtetti ninki jibdi achitti feestara koraqabattee takkaa dubbadheen beekuwan miidiyaa kana irratti hin dhageeffadha malee giddiin quba afaan kaayaniin dubbisan jira warrummaa warri baale waan xiqqoon kaanan hin baale waan guddaa kaanan baale yoo jettu guddaa kennallee xiqqeessiti dubbachuu hin dhiibne jeneraal waan kun guutuu gumbisaa baate hin dhiibne waan akka hin dubbanne amma immoo mucaan baaletti sila dhalaaqummi keessan haa cabu kijibtoota shaarmuta isin taana itti ijoolleen baale hin gootee si jammar maaladu maqaan isiitu beekamaadha ijoollee baale qottuu qamadii saltuu gara diijaaniin hin beekamti duru isinitti haana itti yoo jala qabattanitti naqaan malee haadara. Miira keessaa ba'a abdii dubbadda. Miira keenya salaamu aleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam na yaa jirtu. Boona. Yoo. Mee ani. Salaama jedhaa. Waan akkanaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaama qabee kan qabne qabullee rakkoon qabu. Waaleykum salaam. Ilaa jara keenya maal isiniif fakkaate amma kan mucaa sunillee nun ajaa'ibsiifne kan mucattiillee nun ajaa'ibsiifne jechuudha. Wanni akkanaa homaa jiru addunyaa keessa jira bakka muluu jira waan ta'eef garuu ammoo warra argitee warra haraam walitti dalagee kan argitee naatu dubbatu jira. Kanaaf wanni isin dura dhaabbachuu qabdan mucaallee miti yookiin ammootu intalaallee miti warra argitee warra haraam walitti dalage warra argitee diqaalaa walirraa dhale argitee hin deeggarre yookiin mallaqa guurraaf mana jaarraaf kan kuni diqaalaa horuu akkas jechuudha horaa rakkoo miti haraama feeta walitti dalagaati. Isin gargaara jechuu fakkaatti dubbiin jara kennaa wanni akkanaa qaaniidha gaafa wal bira dhaqan namni nama gaafatanii hin dhayne waan ta'eef warroonni waan akkanaa argitee hin gargaara mana itti ijaarra maalii jedhan irraa fuusachuun barbaachisaadha maaliif hin ta'u akka gara islaamaatitti illee hin ta'u maaliif wanni kun amantaa irratti illee dhoorgaadha waan ta'eef ol bahuyyuu hin qabu waan kana deeggarsa godhuun. Deeggarsa godhaa malee miidiyaa gubbatti hafarsanii barqaanii tokko malee ebeluu akkas wal godhee boodarra ammootu ilmoon dhalatte ilmoo san argitee mana itti ijaarra obboleessu mootummaa federaalaa dubbisaa waraanaa ergatu haa guddisu malee maal gootanii miskiin argitee dakfaan bulaa irraa fudhasuuni shilingii buutanii ittiin mana ijaartaniimi. Warri argitee mana ijaarraa fi maalii goonaaf jedhu kun ammoo wayi waan isaatiin ijaara ooma argitee miskiinaa kan argitee walitti qabeetiin argitee ijaara waan ta'eefi kanaaf jara kenna yoo argitee mootummaa guddifatee gara mootummaa federaalaa kanatti kaabinetti dawwalaa ergaa jechuu barbaanna malee akkas godhaa malee hedduu argitee miidiyaas hin dhiphisina kanaaf miidiyaa hin dhiphisina ajandaa kana oowwisuun gaarii hin ta'u. Maaliif jennaan waan hin taane namni diqaalaa walitti dhaykeetiin waan kana irraa dubbataa ooluun tokkoffaa waan kana jajjabeessuu fakkaatti wanni waan qaaniiti kanuma jechuu fedha hin dheeressu boona.
Ya galate omilfado. Wari dabare olbata ni Kairuddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuli wanki ya. Wa alaikum salam. Ya dabare lele jertani. Uber badan le. Ucani. Galato. Sama muti kawada mutan je tura kango chakasira watesuni ganda bakambu makam katu kuchati ni bali hundi arab samu hinkabdu intalis arsi bakambu tu namni yo aballe sumata ofi bakabua bali goto kabdi hayo tha kabdi sheko tarkte goto tha hetu kabdi mutati kasani jecha ummata bali arab su ummata bali tikesu hintau kanaafu buliwan ki warri ganda nama arrabstan ganda nama arragadigua warri intala garkaru barbaadis haa garkaru ani kanu majechu barbaada ganda nama in arrabsin aada galatoma ani agan madubata ganda nama arragadigua galatoma alfadu namni walbaata ni namni afana enyu kani dubbanne abdi oro dubbatte jirtaati Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Yani agatan tarandran du banne jarra kana kenu kisini gala somani sinjira. Yani kabu yadu mati ko siti chura. Yani kuni chura. Wallahi shaga dalante na doromo tuni huma rabbi. Kedu sal kita jirti chura mani zetan. Bangal ra gurte dikala chura. Yolle bado miskina tataka media har ko bain na media ranjir lalani tin sura safu ranni u fira matazani khana tul fese khana tulche na bira badira katral chimo babrat ega simal jirani oromoti na gargara oromoti yakatna tul fese na bira badde na gargara khana her jiran wan kana tef wan kara usuga batani heddu bay bar bake dara ajanda kara ye chura kara ko amma akuma bolisi kenna kun jere jarre gullam lachu ka entala sarsira ba kambu ani ka gurbatis bara ra ba kambu warro tangan dan marasan batani bai bar bai kis tara warro tangmo e nani toko toko walara ni jira tangan dan marasu ichu nam ni rawa bita akum wal jal tanin ira ul gurfatas mo akka sama le ka tolbe tanin ira ul gurfacha male isinis warri wa tiko walara ba bekum bekum sakam tanin nam nam sallal tanin akana to karsi ke sabab ala harabse isi warri bale arsi na rabsina warri ba bale ke sarsi rabse warri arsi ba bale na rabsina aga gursa to khani madda male gama gama na dagaro debaltu nurra ne gamu akas majara lage ne khata nandura balle sawanti rasul gar fanni bai bar baki san sinjara yo sinit tres yo sinit balles afwan sinjara namatan batam bai tu rawantef kanaf ifama sinjara yo sinit balles naga najira da galato okay namne afana rabati marate kun yenyu wada mat naga da mat yasin ayye okay wallahi warnat tan ifama waya janda kanaratti akana komanti lala jurutti shamarana malle go sokuna tan jirtani namne go wana kanum namne go wan balle saufi funat cuma simor manamu amorman no sini fi male o mata ka jalan argadu jeccu akamata ko tije jugaru ballesa ke sasa shafanu daf baka badiyati almadikala mali jittani wahid dusutajat ko manti gara gursi sinitin tawani wallahi wallahi lazim shamarate na tana bona na ja be rota tak kanu timnu gara badati ka hamat ay fudatani tin na cey debi ani tin na badana magoda ebelon sun akasinjar wanda kana barbaci samiti wanni manabata nif dalaga fi dalaga ke sang dalaga taniyo gafa dalaga fit tangara biya gal tani biya teru kuma te jira bakka akuma dan dikala gargaru haramayu si jama ajja sara ke na tuna mazina oje ta kasimi akasi wani gargar sale no tin hasaina please aga dan detan wae gandalle wal ke samay tani wae gandalle na hasaina wae tamil al qabat tan gandi bakka sinin bufan iras shamaras bakka fe ta yota tan je wae gandana hasaina wae ajanda kana ke sayu bayum barbaci sa gandalle walin yaci sina barbaci sami to wannan kana yo ufi ke sani kayo abdan ni wango ta abdalle shamara kurkurulle makanya tina kesa kesa injirti kurkulun kana warna tra ay tanafo tulillahi difa mojini galatu bona
Okay, Alfa, do galato.